Waan furmaata argatu jira ji'a sadii asittiin haan jettan achiin nameen jedheetanii fudhadhee galee obbolaan koo lama boontuu fi tigisteen qaabatu itti marmaatii waan sii ta'u jira jedhaanii na waan sii ta'u jira naan jedhan achiin abbaan manaa koo immoo akka bajaajin nama godda'ee mana hidhaa jiru isinitti isin himne akkasii naanii bakka ji'a sadii asitti furmaata argataa jettan achiin nama gaafanii akka dhaqee jedhu furmaata sargateera gara sabbatatti si dabarsinaa waggaa fi ji'a lamaa fi birrii 5,000 dabbii keenan jedhanii dhedheengada dawwalee achiin calqaba saammoo warri jaarsummaa birrii 120 gatii wacii keenya jedhanii namoonni walitti guuranii dhaqanii geessaniif jiru jara sana achi waraqaa araaraa nu gashaannanii hin gashinuuti waraqaa araaraa jedhan tumaanii samoona dhugaa ba'u sana goddanyaan tokko meeree ji'a sadii asittoo waanii waa'ee caalaatii fi furmaata argatu jira jedhanii natti dubbatanii hin geenye kaa ji'a sadii hin guunneen jedhe achiin amma gara sittis darbuun isaa nafee sichi ji'a lama qofa hidhamtaan darbituu asuma tuffanaan jedhan. Jesus! Amen jedhaani! Firdi sirratti musirraanii! Bajaajii sana marukute. Bajaajiidhaan nama rukute kan nama. Ji'a meeqa dhalli namaa? Amma ji'a sadii asitti furmaata harkataa jettanii anameen jedhee man fudhadhee waan eegas yeroo meeqa dhugaa bayeeraa naa ta'u baay'eetu jiru. Achi nama saganaa dhuguma immoo ji'uma sadii sin jettan sanarratti hin darbitu ji'a lama qofa hidhamta waan ta'eef iyyuu asuma turtaa jedhanii na dhoowwanii jennaan bakka dhaqiitii naa galateeffadhu jedhee isa biraa bahee hojii seenee nama narraan bulu jedhee taniin fiigaa karaa hojii dhufe. Deemin iddoon sun siif ta'uu dhiisuu danda'an jedhanii isaan mana murtiitti kun waggaa fi ji'a lama adeemamta jedhanii asitti immoo ji'a lama qofa galtaan deemtu achi jedhanii na dhoowwanii dhaqinaa galateeffadhu naan jedhu. Ergamaa taanaan Yesuus hin ta'in gadi bu'ee sin gargaaraa kana.